الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام جلين بلوغ المرام أي قيانا دا قيا فلاني جهفا جيني أمو جهفا برك متكا في 444 هجرة كينيا مقالا نيروبي مسجد أورمو كرادمات درسي ديم تريا دا جنة. بلوغ المرام كتابه كتاب الجامع. كتاب كواهن دولي قبطو جد بابا. باب الزهد والوراء. باب الزهد والوراء جتون زهد دنتا ربو كجيلا تكيسو دنيا تن إرى الرى قبابتو في والوراء رب صداتو في سجراء أجراء حديثة. شنفا جراء اتديات جنة. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس الراسي وديسا رب سرها جالته. كنت خلف النبي اللهم صل على محمد وسلم. كنت نتأججودا خلف النبي إرقما ربي دوبان تأي. يوما ويا توك إرقما ربي دوبان جرى ججو دوبان هديرمي دوبان جرى ججودا أكجر. فقال نجر جولي دكا شولي أكس ديماني دوب رسولا تاير إني جالي دكا غافساني. نعم. يا غلام. يا غلام جديني. احفظ الله. احفظ الله ربي كانت تفتن جدين. لا يحفظك. يو أتي ربي كان أتفت ربي ستسا ميلالي نمني عالما كنين قرطان كنين لي أكم إجولي هم نقب كون ميور كافر لالا غنى جاتما جي نان تورتوري نمني إسلاما مو أمتا غنى إبت اللي جردردر ربي انت سيدنا ربي قام سانتي وانهم تندلك أتي ربي كيتفت جديني يحفظك الله ربي اللي ستساتي ربي انتفت. احفظ الله. احفظ الله ربي كيتفت وان إن حرام قد إرزاو فيك جتشو بمانا. تجده تجاهك. فول درما كيتي أرغتا يو ركت اللي سما برجرا جتشو يا ربي واتي جت إني سي أواتا إسا كانت تفت جده. وإذا سألت. وإذا سألت يو كدت يا غلام يا غربا يو كدت جديني. فاسأل الله. الله مكدو. وإذا استعنت. يو غرغر صفتو برباد اللي فاستعن بالله. فاستعن بالله. رب ما غرغر صفتو جي رب ما غرغر صفت نما اللي كدتا اولين رب ما كي كدتو. نعم. رواه الترمذي. ترمذي تو ديس وقال حسن صحيح. حسن صحيح جي. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال قال نجد جاء رجل إلى النبي اللهم صل على محمد وسلم. جاء ندفه جچودا رجل قربان تكو ندفه إلى النبي كما رقم ربي دفه. فقال نجدين يا رسول الله. يا رسول الله يا رقم ربي جديني. دلني نقجلچ ميجي على عمل مي دلغا تكرتي نقجلچ جديني. إذا عملته دلغا سيو أن دلغ مي دلغا نقجلچ دلغا سيو أن دلغ. أحبني الله. دلغا أن دلغ سني كاتت نقجلچ إذا عملت أحبني الله كربي سي سيو أن دلغ نجالة نقجلچ. وأحبني الناس. أما اللي يوكا إسيسا دلق علمنا ما اللي نجالته شرط كاتب بس قباب سيتما دلقا أيو دلق ربي في علمنا ما اللي نجالته نقجيج. فقال نجد الرسول ازهد قبابات في الدنيا. دنيا تنكيسا كجيلا تكيسي دنتا دف بولل أسيديس جدين. يحبك الله. يحبك الله. أتي دنيا تنجالته دفون يقولوا لسير خجلة تكيسون ربي سجالة بك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا جتون بكم سكين اللي هو قم دنيا نقولين جتون يو أتي خجلة سيد كيسته الراقبة هبته ربي سجالة جت. وزهد فيما عند الناس. أما اللي وأنا مجرور زادن تادب خجلة نم وأنا مجرور خجلة أولين. يحبك الناس. لا العلم نما اللي يوسن سجالة جوات يوم رجعنا ما قال كرتة تبلبل وري علامة بلبل السنجال كام يوت بلبل ما في كام وان قافت أدوات ركوب برا اللي وان برا تبلبل ميتو أيمن الذي يكون أجتة تبلبل ده إني ما سيا وان قافتو إذا أجل سبقة تابع أمو يو فدو جلكاس وجود دو. Gurbaan bilbilallee na jalaan kaasu yoo Itoophiyaatti illee si himata. Abboo na jalaa kaasu waan isa godhe hin beeku. Isa hoo inni maal nu godhe kan nu jalaa kaasu maal isa goone? رواه ابن ماجه. Ibnu Maajatu odeesse. وسنده حسن. Sanadni hasan jedhe. وعن سيد ابن وقاص رضي الله عنه قال: Zayd ibn Waqqaas Rabbi sarraa jaalatu ni jedhe. سمعت رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaa Rabbii dhagaye jedhe. يقول: Ka jedhu dhagaye. إن الله يحب العبد التقي. إن الله يحب، ربي نجالة، عبدا تقيا غنيا خفيا. لا الوهقمي أفر مصدق. سدي، التقي الغني الخفي. إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. Gabricha Rabbi sodaatu jaalata Rabbi. Itti aanee. الغنية. Dureessa jaalata. Durummaan maali? غنى القلب. Inna yoo durummaa illee qabaatte, durummaa qalbii illee qabaatte, walis sii qajeele. Durummaan qabeenyaa miti beek. إن الله يحب العبد الغني، إن الله يحب العبد التقي. الغنية. Gabricha Rabbi sodaatu jaalata, dureessa jaalataa je, الخفي ka of dhossu jaalataa je. Ayyee, نعم. إن الله يحب العبد التقي. Gabricha Rabbi sodaatu jaalata Rabbi. الغنية. Dureessa jaalata. الخفية. Ka of dhossu, isuma keessa ciciisee kun asuma darsiifa bara huccuu inni uffatullee tama keessaniiti. Dureessa beektanii isin nama keessattuu argamu miskiin walii oolee isin waliin booshee fa yookiin ugaalima kana fa, maarawima kana fa, boloqqima kana fa nyaataa namoo keessa ta'an beekamu jechuudha. نعم. أخرجه مسلم. Muslimtu odeesse. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال ni jedhe. قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من حسن إسلام المرء. Tolinnaa islaamummaa dhiirtichaati jedhe. من حسن الإسلام المرء, tolinnaa islaamummaa dhiirtichaati yoo maal ta'e? تركه ما لا يعنيه. Waan isa hin yaachifne dhiisuun. وعليكم السلام ورحمة الله. Wama itti yaadan qabne fakkeenyaaf amma wama namaa tokko yoo teennee haasofne maaltu nu dhibe? Waan si yaachifne maal gootu ofirraa dhiisuun. Wama si yaachifne katti faayidii keessaan si hin jiru bu'aa argat, waan si yaachifne dhiisuun tolinnaa islaamummaa dhiirtichaati. Fakkeenyaaf teenneetuma kun biyya sanii akkas ta'e, nama akkasii achi fixan, maali akkas ta'e, ilmi ta'e dhiirtee waan si yaachifne haasofte faayidaa maal si qaba? Hiraaruma si buusuu malee, kijibuma oofuu malee. رواه الترمذي. قل الخير أو ليصمت. Kanaafuu نعم. رواه الترمذي. Tirmizitu odeesse. وقال حسن. Hasan. وعن المقدام ابن معدي كربة. Miqdaad ibnu Ma'adi Kariba. رضي الله عنه قال: قال ni jedhe. قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. ما ملأ. ما ملأ, waa hin guunne jedhe. ابن آدم. Ilmi aadamii waa hin guunne. وعاء. Weelkaa beektanii? Weelkaan maali? Kun maala? Kiishni kee hoo? Garaanoo? Weelka jooniyaanoo? Wannummaa hundinuu meeshaa wanni jedhu waa hunda waa hin guunnee jedhe. Meeshaa tokko, weelkaa tokko waan guunne ilmi aadam, mutlaqa ilmaan aadam waa hin guunne. شرا من بطن. Ajaa'ib! Hamaa meeshaa waa hin guunne من بطن, garaa irra. Addunyaan maaf garama kana dhibamti? Nama addunyaa kana keessa nama mataan bowwaafatutu heddu moo nama garaan dhukkubu? Garama kana dhibamaami. Hamaa meeshaa jechuun jooniyaa fudhu, kiisha kan kee fudhu, waan bishaan itti naqan fudhu, gootaraa fudhu, bakka wannaatti mishingaafatti boolla wannaa fudhu, mana fudhu, meeshaan hamaa waan guunnee jedhe ilmi aadam waa akka garaa. Haraamnillee asuma gaddeemi, halaalillee asuma gaddeemi. Bee Rabbiin nu horatee beeka. Meeshaa hamaa ilmi namaa waa keessa kaatu keessaa gara. Duraan eessaa ajaa'ibni namaatu garaa kanas si ajaa'ibee. Mee ati yoo hatte garamiin deemte? Haraamallee garamiin deemte? Halaalallee garamiin deemte? Gara maraa oofee oofee garama kana gaggalcha. Meeshaan hamaan ati guutte waan akka garaan jiru. Kanaafuu bo gaastrikiin tokko na ajjeese. Gaastrikiin akka ammoo Rabbiin laaffisee soomana keessa gaastrikii namni himatu hin jiru. Beelladaan tokko yoo udaan nyaatte maal godhaa jenne, akkamiin nyaatuu qaban? Yoo isiin nyaata xahaaraa nyaatteefi abbo soomana keessa woyyeessee Rabbiin illee abbo harama san durraa lashise fakkaata beek. Namu gaastrikiin dhibamullee namni garaachi himatu jira abbo soomana keessa. Qulqullaa jechuun namni kun waan ajaa'ibaa. Meeshaan hamaan gara kana wal fixullee gara makanaa ka hatullee ka saamullee. Naam. أخرجه الترمذي. Tirmizitu odeesse. وحسنه. Hasan gate jedhe. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال ni jedhe. قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Naam. كل بني آدم. كل بني آدم, cuftummaan ilmaan Aadam, wanni Aadami gadi hundi jechuun. خطاء. Dogoggoru, namni an qulqullu jedhu jira. خطاؤون dogoggoroodha. وخير الخطائين. وخير الخطائين, irra caalaa warra dilaa'oo dogoggoro التوابون. Warra gama Rabbii toobaa deebi'uu jedhu. Laal, ati gama Rabbii toobii. Banii Aadam hundinuu dogoggora, an dogoggora hin qabu hin jedhu, hundinuu dogoggoroo jedhu. Naam. أخرجه الترمذي. Tirmizitu odeessee وابن jedhu. ماجه. Ibnu Maajaan illee. وسنده قوي. Sananni jaba. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال ni jedhe. قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Naam. الصمت Cal'isuun حكمة. Hayyumma. Laal, nama irra hedduu haasa'utu ilmii tanaa baasamoo nama cal'isu? Beektani, nama cal'isu kana laalaa, hikima keessa jira. الصمت cal'isuun, yeroo hedduu namni cal'isu kun ilmii mataa keessa waa jiranii beeka. Yoo ganama irraa haasa'aatuma ofilee nama kofalchiisaa oolee maal godhee jedhu hin xiqqaata jechuudha. وقليل فاعله. Cal'isuu kana ka dalagu xiqqaadhaa jedhe. Kanaafuu maal ta'uu qabda? Imaamu Bukaariin nama dubbatuu miti jedha. رحمهم الله. أخرجه البيهقي. Bayhaqiitu odeesse. في الشعب بسند ضعيف. Sanada laafaan jedhe. وصحح أنه موقوف. Mawquufa jedhe. من قول لقمان الحاكم. Jecha Luqmaanul Haakimiiti. Kanaafuu irra hedduu namni cal'isu kun hayyummaa beeka. Maal jennaan, waan si keessa evaporate ta'ee ba'aaru santu sii sabata, si keessatti ta'a mataa. Irra hedduu cal'isi. Haasa'uuf illee hin fiigin. Maal godhuu illee hin fiigin. Yoo cal'ifte sammuu si keessa taa'aara jechuudha. Ati yoo nama kolfisiisee haasawaatuma akkanaa oolte si keessa hayyummaan hin laafti jechuudha. Naam. باب. هذا باب. الترهيب. Kajeelchisuutti sodaachisuutti dubbannaa jedhe. من مساوئ الأخلاق. Haala hamaa irraa nama sodaachisuu, haala qoree irraa, haala hamaa irraa nama sodaachisuu, hammaatuun haala hamaa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال ni jedhe. قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe. إياكم. Lubbuu teessan fageessa. والحسد. Hisdii irraa of fageessa lubbuu teessanii. فإن الحسد. Haasidummaan tuni. يأكل الحسنات. Ni nyaatti jedhe, gaarii nyaatti, waan ati tolfatte kana gaarii nama jalaa nyaatti jedhe. كما تأكل النار. Akkuma ibiddi nyaattutti. الحطب. Amma qoraan guddistee konkolaataa tokkicha guuttee yoo qoraan xiqqoo ibidda jala itti qabsiifte, ibiddi sun oofee oofee maal godha? Qoraan san ni fixaa beek, akkuma ibiddi qoraan nyaattutti. أخرجه أبو داود. Abaa Daawwat odeesse. ولابن ماجه. Ibnu Maajaa illee. من حديث أنس نحوه. Fakkeenyaaf kanaan da'iif hadisni amma. Da'iif ee. Wanyoo fi Amma waanyoo kana keessa hawwiin jira beekta, Gibxi jira. Waanyoo kana keessa لا حسد hin jenne إلا في اثنين hin jenne. Ati hawwuu dandeetta, hizdiin kun ati balleessuu hin taane nama tokkotti hassaduu dandeetta, hizdiin sun itti hawwu, osoo akka ibaluu qabeenya qabaadhee sadaqadhee osoo akka eh? Histii yoo taate wanyoo fi maallaqni akka waan Suni waan biraati, ammoo hadisni da'iif eh? In jiru mee warruma san kanaafuu ilmi dagate beekaa namni hadiisni da'iifa. وعنه رضي الله عنه قال Qaala isintu beekaa beekaa warri waa qaru kun malee. Hawaanyuuti maallaqaa sun. Mee Hawaanyuu maallaqa yeeyyii lamee beelotuu itti galaksanii waanyuu. Sun wanna waanyoo miti sun. Sun waanyoo osoo hin taane nama bolola duniyaa qabu sheeka bolola duniyaa qabu maadi ibaani jaa'i'aani ursilaa fi ganamin biafsada الرجل يحب الدنيا أو maal jedhee oo kama qara rasuulillah gurbaa duniyaa fi sadarkaa diinii san barbaadu diinii balleessu namni akka san balleessu hin jiru jira. Maal inni maal fedha bolola duniyaa qaba akka sadarkaa fedha diinii kanaan namni hagas yayyii beeloftuu lamaan re'ee itti gallakkisanii re'een yayyii lameen sun sanuu beeloftuu re'ee balleessitu caalaa eenyu balleessa nama diinii kanaan gurra barbaaduu fi nama bolola duniyaa qabu jedhe rasuulillah alayhi salaatu malee sanii miti. Isuma mataa isaatti diinii kana haa onna fuudhanii haa kabajanii yoo jedhe ee balleesse diinii kana. Ammallee deebi'eeti bolola duniyaa yoo qabaate aalimni fedhellee bolola duniyaa qabaannaan diinii balleesse beeku. نعم سن تبان نعم. وعنه رضي الله عنه قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. ليس الشديد ليس الشديد جبان جدام تقان دو برتي مالي بوكسنيا جبا متي جي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Namni wodhaan nama kuffisuu yookaan qabsoo nama kun nama amma dudda qabee nama cabsee namni tokko nama 10 20 illee kuffisaa oolaami akka warra boksiin illee dhahee akkana wodhaansoo yookaan qabsoon jabaan jedhamu jee namni akka feetillee kuffisaa oolu. إنما الشديد Jaba ka jedhamu الذي يملك نفسه ka lubbuu isaa qabuu jedhu عند الغضب. Yeroo dallane jabaan namaa nama lubbuu fi liqimsee uf qabetu jaba jedhama malee nama haga feete wodhaansoon qabsoon kuffisaa ooltullee jabaan jedhamu. نعم. متفق عليه. بخاري مسلم توديس. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. الظلم الظلم ميتان نمني نما يومي الظلم ميتان ظلمات دكانوان يوم القيامة. قيا قيامة دكانوان نمتاتي أتي نم إسلاما ميتي جنان دكان نمتاتي اتقوا الظلم. متفق عليه. بخاري مسلم. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. اتقوا صدادنا الظلم ميتا صدادنا فإن الظلم ميتا ظلمات دكانواني يوم القيامة. يا قيامة دكانواني سنتاتي واتقوا الشح. أما اللي دون أمة صدادنا كبولو اللي كيس جرو بخيل أمة بخيل اللي قرين نجرا بيتني وفي bakiloomee waan namaa jala bolola waa fudhatuuf bakilummaa bolola waliin hamtu beek ashuha jechuun bakilallee dodnallee bololallee qaba. فإنه أهلك من كان قبلكم. Isatu halaakee jedhe balleesseen warra isiniin dura gariin bee bakila ta'eetuma waan namaa illee fedhuu kama waa ofii qabatu jira bolola waan biraatiif ni bolola ka ofiillee bakila uduus harkaa fudhateefillee ni ta'a. نعم. أخرجه مسلم. مسلم توديس. وعن محمود بن لبيد رضي الله عنه قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إن أخوف إر صدات مانجد ما أخاف عليكم وني أنس إر صدات يا رسول الله عليه الصلاة والسلام وني إر صدات ما وني أنس إر صدات الشرك الأصغر الشرك الأصغر شركي تتكو داجت تنو أمم بيني غوغور شركي تتكو أن إسي رسول الله يا رسول الله الرياء نا أرجع جل كنو لال يو صدقة تلين أرجع يو صلاة تلين أرجع يو دبة تلين أرجع إيسانو كي سبب نيرو شركي تتكو جوانا إسي رسول الله غوغور دام منامو بين بيك. أخرجه أحمد توديز بسند حسن سند غاريني وبالله التوفيق. كنا مو كنا مكسكا ربما.